Uummanni kun har'a maal ta'aniif sa? Ayyee. Uummataan walitti araarsa adabbii fudhu. Adabbii tokkoffaa. Nan araarsin, araaramuu hin fedhu. Badii takka malee maaliif na araarsita? Adabbii fudhu ishii dantaa keeti. Na araarsini, adabbii naa kanni malee. Maal adaba? Koomentii maan barreessine uummata? Warra koomantiitiin nan adabiin, adaraa seeraa fi sammuu kee keessaa na adabi. Sammuun qabu. Koomentii barreessaan sammuun qabu. Sammuu warra koomen. Banne koomentii jalatti, subhaanallah, akka isaan itti barreessan. Maal barreessaa jiran? Irra hedduun baay'ee dhiifama nu haa gaafattu, girrisaa isii garaa gubda jedhaa jira warri dhiiraa. Maaliif hin dhiifama gaafadha? Maal balleessiyan? Maaliif balleessee dhiifama gaafadha wayi? Badiin ta'e tana jeemee dooktar, akka keetitti nama tokko biyya kana dhufee TikTok irra wal beena, waliin taphannaa, TikTok irratti isin arguun barbaada yoo jee, dheeyinee dubbisnee nama sin qeeballee gurratti na hasaase qaalichi, maalin balleesseen dhiifama gaafadha? Maalin balleesse? Baay'ee maal? Adabbii tokkoffaa. Jimaa naa bitta kakatte. Birrii amma gannaa ergitaayyuu malee lifti keessa keettee amma fudhadha. Birrii xiqqashoo jechuudha. $50. Jimaan $50? Enu ka $50 malee hin qabanu kamisa kamisa. Homaa homa wacii hunda wajjin. Adabbii lammaffaa. Heeruma feeta? Yoom, eenyutti heerumuu feeta? Yoom heerumta? Heeruma feetii jedhaa jiran warra koomentiiti. Uummataan mari'adhee osoo hin ta'in sammuu koo mari'adhee waan heerumuuf isinitti himuun dirqama natti hin fakkaatu. Adabbii sadaffaa. Deebii sirrii deebiste. Deebii sirrii deebiste, buna ho'aa kana warra Akkasi. Gantuu. Eega waa jireenya si dhuunfaa dirqama nama hundaan mari'achuu qaba. Laa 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 laa. Akkasii bara. Waan ati nyaattee bultu hordoftoonni kee beekuu qaban. Abiibti. Shugguxiin shugguxiidha, irra saasnis bakka itti deemu tokko sammuun beekaa ofiin. Hayi. Heeruma yoo feete, yoom heerumuu feeta? Eenyutti heerumuu feeta? Si deebisee bara. Lammaffaa. Sadaffaan fuula kee kana guutuu daaraa dibatta. Yalla Habiibti. Daaraa hin qabu riyaan. Daaraa maaltu godhaan? Daaraan fayyadamu. Maaltu Arcee godhaan? arcee arcee. Uummanni tap tapiitillee tap tap naa godhu iddan, dhugaa rabbi. Tapha tokko Sadaffaa hordoftoota kee qofa dhiifama gaafatta. Yoo isinitti aarsee amma achi marii keessa hin ala fincaanifuu shintibeetiin seenu hordoftoota kee nama 400 kee dhiifama gaafatta. Kiyyaa miti, kee qofa. Uummata Oromootillee miti, hordoftoota kee. Namni 400 na bira hin jiru gaa'ee, 400tti maa deebista? No, jechuun warra followeroota kee dhiifama gaafa. Dhiifama maaliif hin gaafadhaan waan hin Bakka eegasitti fakkaatee itti aaran, bakka amma achi gisee fincaanillee shintibeetii seenu isinii mari'adhaa. Egaa abbiitti fudhattanii jettee. Illee ofirra baasuu hin qabu. Daqiiqaa daakuun sii dibadha, rakkoon qabu. Dibadhu, deemi. Deemi. Okay, jimaa qarshii meeqa? Ani amma daakuu maal maal keessa deemuu barbaadu maallaqa. $50. Khalaas, don't worry. Ah? $50. Wayyee amree. Qarshii 400. Haadha. La la la, loozii jira, kasala jira, shiisha jira, asiira jira, bishaan qabbanaa jira. Sanuu keessummaa mana namaa deemuudha waan hunda darzaana darzaana fuudhee kartoona kartoonaan geessa. Bishaan mi'aayaa kartoon, asiira kartoon, kookaa kartoon, waa hunda. Shiisha guddaa 250 kan kasala paakeetii guutuu kan aarre kan ofiin qabatu kana waa hunda waan $50. Himmachishaan keessummaa mana namaa deemuudha. Duba keessummaa guutuuf mana guutuuf bitamoo? Indee nama doktora adiree akkamitti waan hunda guuttadhee dhaqa malee taa'ee mana namaa dhaqee afaan keessa laala. Aboo daddafi, jaartiin kun makeup hunda dibattee makeupiin jalaa baqaara. Yoo ka mallaqaa fudhatte $50 sii ta'a. An barbadii kootuun beeyni bar. Yalla habibti, indee tap tapii nu dursan. Wala. Nama 1600 as teettanii akkamitti tap tapii nu dursan? Mammaas isin hin gaafadhu because waan akka wanta balleessa hin jiru. Baasuu. Surree qabdi bakkee. Bakkeen surree kunatti. Shari'aa kan dhiifte mucatti. Bilaak habibi. Repele ani bira. Na hamatte. Terefe sinaman. An nama hamatuu miti. Asillee. Asillee. Family, triple. Oh, حبيبي يا حبيبي يا حبيبي. Guys, maaliif tap tapiilee naaf hin goone? Qoy naaf godha, dhiifama hin gaafadhu dhugaa. Wallahi. Dhugaa rabbi, ani goggooytuudha, waan hin beekne tokko irratti akkam dhiifama gaafadhu. Showerii si galchina ka. Na qaxaqaxaa ooltan malee har'a. An 4000 oli, 10,000 oli yoo si moo showerii si galcha kostori nyeenatti. Haa, ulfaa maal balleesse ba? Sani bar rakkoon. Maa akka makeup dibattare sirriitti dibadhu, sirriitti dibadhu hara. Yaa asiri, lola keessan jiraati, fuula nan balleessirree. Umaara kon qabu dibadhu. Garaa nu gubde, atuu kana caalaa garaa nu gubde. Asitti. Deegi loobii ol dabaraa. Koofii argatu tuqa achuma live goolin haa guuttu. Gifti yeroo naa kennita waan asirra jiru kennaa. Beekaa, tap tapiilee goone miti, beekaa, tap tapiilee hin godhinaa kalaas. Glove, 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 glove. Tap tapis naan godhinaa, waa takkaa naan godhinaa kalaas, na jalaa deemaa bakka. Naaf hin godhinaa. Big. Habibi. Waa rabbi. Naan godhinaa, tap tap waa takka naaf hin godhinaa, taa akkumatti. Taa'een qaxaqaxama. Hin godhinaadhaa tap tapii na jalaa baha. Maalesh. Diyaasbooraa wayii sii buusuu kaayee download sii godhuu heerumte takala. Saatana. Maali, ani heeruman dhabe moo? Na dhiisi, asii na aarsin. Dhugaa rabbii namatu na gaafata akkatti. Moo waddise? Maaltu commentii cufe? Homaa cuftan commentii? Hiriira bahaa jiran, hiriira nagayaati, yaa dimokiraasiidha, nama dhorkina maal tatan? Ayi, ayi, thank you so much. Wallahi timingiidha shi. Hiriira dhiisaa, warri commentii bannaa kan cufina jedha, hiriira baanii. Lafa seene. Ee wallaahi lafa seene, silaa simoo ture kana walirratti. Maaltu lafa seene? Seenne, wanni seene waa hundaafuu. Wallaahi hin sobu. Wallaahi hin sobu, maaliif hin soba? Kottaa natti maali qurxummiidha? Maali akkas jennaan jenna malee, maali nama na jaalatu tokkollee nu hin dhabu bar. Hundi keessan irra duultan. Ajjeesuu dha itti haati faate. Haadha faate, deemi deemi, liveii seeni, ati isin gara tokko. Kophaa kiyya isin ajjeesee isin garsiisa. Okay, amma gaa akkatti moonee jira jenna moo moomnee jira jenna? Mooyamtarre. Bakka hawwiinii 11 qabaan taphadhu kanarra na biraa de. No, hin deemu asli. Inuman hin deemne akkam? Bakka hawwiinii na jala badan barbaadu. Deemu fainarra. Badeetiin deema, hin deemu. Hawwiinii 11 qabaa osoo du'e hin taphadhu. Maa sodaattaati? An fira tokko kan hin qabne sodaan qabu, maa sodaatta? Lafa seenen jenne. Haa, ati. Hawwiinii na jala akka hin banne eeyye. No, wanta kan fira hin qabu waan itti qabadhu an fira. Please, rabbi jala tapii godha, hawwiiniin akka na jala hin banne ishii bakka. Please. Biiftuyyee, tapii godha hundi keessan. Winii 11 guutuun akka na jala hin banne, please habibi. Haa, tap tap godhaa fi achi biraa. Hundi keessan tapii godha akka winiin na jala hin banne, wallaahi dhaziin. Annaaf gaheera bakka daaraa itti hime. Hundi keessa. Family, hundi keessa tap godhaa kan nama 700,000 jirtanii wiin akka hin banne ishii habiibochi. Amaanaa isinitti haa ta'u. Yalla. Gurbaa fincilaa tap tap godhi. Harka miskiinan tumu malee harka silkiin tap tap godhu hin qabu, fincilaan kunillee na gube. Tap godhi gadi. Maal mana xirii jakkaattee na laal.